fuunee daawwattoota leensaa mul'unaa faamilii nagaa keessanii baga jiraatanii baga irra geessanii hojiin akkamiin jiruuf jireenyi isiniin jenna. Akkam jirtu waan hundumtuu gaariidha. Ammoo anaaf biiftuutu bara nahiitu Firaankii irratti hojjete bunatti soogidda baay'iste. Ammoo nuti immoo Firaankii addaa irratti hojjenna. Hin dallanti moo hin dhiifti? Nahaan illee dallansuun qabdu. Ammoo hin dallanti moo hin dhiisti? Bishaan baaldii tokko iddoo shimmiya dhixxutti irratti garagalchineetu waan ishiin nuun jettu walumaanuu daawwanna walumaanuu ilaalla isiniin jenna. Nu wajjiniin turaa. Nu daawwadha amma dhumaatti akka ishiin dallantuu fi akka ishiin dhiiftu waliin ilaalla. Jabaadha isiniin jennaani. Nu hordofa. Maali samoora kana hunkurraa? Qorra la haroo mi kola qonnani. Haadha ganama immoo sirriitti roobaani. Haadha ganama. Waan gadi ba'uun eenyu ta'e beeksisuus. Gadi ba'uun dhiisiin jedha gadi ba'uunis qorris. Nama jibbisiisaa. Nama kajeelchisaa qorri. Yeroo ganama firfirii nama kajeelchisaa. Firfirii maal farfarteenya? Qorra namarraa dhoowwata ganama ganama. Farfarteenya tuudha. Biyya maal jedhu Dinnichi qochoo Oromoo. Qochoo ganama qorraa qochoo baay'eessa. Bareeduudha ati biiftuun haadha mataa. Fuula isheen kanneen daalachuuti. Fuula kee maal jedhu? Sirriitti dhiqattee ni fattu. Eenyu si dhoofsi? Kireemii fidde bannaa. Eenyu si dhoofsi? Anaka. Abbaa kee maal ati? Anaka. Hin hubetti abbaa kee. Ana miti? Eeyoon. Anuma malee. Anuma. Ana miti? Maarree anuma. Daawwattoota keenya Firaankii irratti hojjennee jirra. Haadha kennaaf yaada biiftuu. Laalaa kunoo akkatti irratti naannee Firaankii irratti hojjenneetii jirra. Doltiin dallantii hin beeknu. Kunooti kaa naateetu dhaabattee jirti golloddooftee bishaan baallii guunnee irratti naanneetu. Biiftuu horii galtanii? Biiftuu namaan dubbanneeti. Firaankii kodee fadhanis ishiin barana saqqanna goote. Ishiin silayyuutti dubbadhu beekash. Daawwadhaa kunoo waan ishiin keessa jirtu golloddooftee mi'a jedhittu. Dhiistee kaatee argitanii hin tollee sina bishaan baaldii tokkooni. Waan amarratti hin hojjetiin asin irratti deebi'a. Akkasi kaasuma. Maal asirratti hojjedhe qoy? Beektaatu waan na goote barana beektaa amma namatti namaa deebiti kunoo ilaalaan isiniin jedha. Kunoo shan hin bulle jaan bulle kunoo itti deebi'e. Namni haaloo isaan baafannee nalati immoo maal jedhu haaloo ku baafadhe miti rabbiiftu. Biiftuun illee argine waan ishiin na goote. Walii galtanii garuu biyyi nagaadha eetan nani si gugguufachu. Maanee darmaan taatee ati Qo'etti si dabala. Taachila. Jaarsi bira hin jiru. Intalli hin dubbattuu fi hudduu keessa intalli teesseetti kolfiiti ilmi ishii rafe. Anuma kunoo Firaankii. Maal darbugaa sirba lakkii. Galiitii uffata qaqayyaradhuuti mataa kee miidhaguu amma nama dubbii. Anis barana obseetu. Bilbila keetti naqi. Itti naqi. Oo natti naqi rabbiihu. Bilbiluun keenya jala qaba. Barana maal goota? Barana waa dubbadheera. Obseetu man cuqqaalladhee deeme. Maalin dubbadha mana namaatti jedhee tan deeme. Har'as kunoo amma nama haa dubbiin. Mucaa koraffifadhee naan dhufumiyaa dhixxii baaldii kootiin buufadhee ittalee. Isayyuu qorra keessan gugguufaa uffata miiccaa oolu. Uffata miicciti. Tilikkiluma. Kana kaa kunoo dubbiin ilmoo namaan isiniin jedhaa nu daawwadhaa.
Frankie kan ammoo silkii koo yoo bane qoy. Maal ijoollee jaadha ishii turre duratti hin beekne. Haa ta'u. Hudduu keessa gandamaa daawwattoota keenya in deebitiif kun ani biyyi nagaa dheetanii asii gugguufaa jira. Mee isinitti argamuuf. Isayyummaa jechuudha silkii koo hin yaadanne beektaa har'a sorbaddoo jiru hin beeku. Isayyuu keessummaa haa ta'u keessummaatti fayyistee mi'a ishii dhiqatti. Dhimbaati garuu adaan dhugaan nan baasasiif nan baasaaf fila doyya. Argite? Hudduu keessa ganna yaa jechuudha. Akka isaan deeffatiin hin dhalatiin Oromoo. Anis akka koo deeffadheen dhala. Beeftu walii galtanii narratti Tukkuma qabdu. haa ta'u. Hirreen mataa dhaatte. Anis Oromoo naannoo miyaaditti. Koo argadhee jedhee tanaanis. Haaloo koo baasu malee hin ta'u jetteetu jechuudha. Ani garuu hin shakkine beektaa. Hin shakkine malee hin shakke akkas nan gootu. Shakkitee dhiistee an akkasii godhe gaa. Hudduu keessa gadda ba'e. Haqi qayyara otoo jaalsi keessatti hin fi. Maal mi'oo finne maal goe qayyaran? Biiftuun haalitti. Mi'oo finne. Ilmi kee qa'i. Ilmi kee qa'i. Akkasii marga bareedduu kanas daawwadhaa. Biiftuu keessa gangalachuu feetanatti fakkaata. Mi'aan uffata miiccaa oolu uffata miiccaa. Duruu asitti dhixxaa maal akkana galsi buuse. An taa'ee miiccuuf ni qaba. Taa'ee dhiquuf ni qaba. Mijataa arganne nuti. Lammata yoo shawwadame na argina. Gadi bu'ee qiyyannaan tole jette. Hin baafna. Si gargaaru nyaattu waan annina. Kanarra maal la gargaartu? Bishaan baaldii tokko nuti naxxani maal la gargaartu kanarra? Bakka indallaniin kanarra hin darba. Biif. Indallantee haadha keeti. Ishee immoo. Yoo dallantanii dubara qabaa. Indallanti ishiin. Dhiiran qabduu jettan malee. Dhiiran qabdu. Waggaa kana yoo na dayanii fi dhiira. Anis waggaa kana yoo na dayee dhiira maan ittiin na waliin ta'ina. Ilaalaaqa. Akka akkasii. Miti biif. Maal goen taa'ee miicca? Silaa otoon kana fixinoo galee maal ijoollee ishii immoo sa'aatii agulii maa gootan na dura? Maa sa'aatii agulii na irratti eenyu taata? Gaddaan fixe yookiin otoo hin jammariin jechuu fedhe. Mi'a maala filmi kee ka'uu biif. Gara mamannaa qalqaltee naa dawwaltuun sii jibbe. Gara man dawwalte. Naa yoo otoo nuyi wanni na dawwalte kootu kaayette. Achuma naa dhufu mi'a dhi. Itti dallanuuf hanga bakkiyya maalan godhasna? Caammaa fuudhee darbatu. Kajeeleen ture garuu. Hin ta'u ka. Kajeeleen ture. Biiftuun illee biiftuun. Simbetama ishiitu waraabee naaf deebisa. Tole biiftu. Biiftuu kana Firaanki. Firaanki irratti. Situ baneetti jennee biiftu. Akkasii daawwattoota keenyaa yoo isinitti tole laayikii yoo isinitti tole sheerii yoo isinitti hin tolle immoo diskilaayikii godhaa bira darbaa isiniin jennaa marumaattis daawwadhaa. Kana fakkaatti mataan kibbi miici maal egaa miicu miicattee hin beektu biiftu. Mata miicattee beekti? Nan miica baree. Si miica nannee ture. Inde haa naa miica barbaadanii sayyuu. Kootta nyaatta. Kootta nyaatta eebballata maali daanko? Daanqoo kana nuu qalaamu. Kootta si qalaa. Sayyuu bishaan Naarabatti baamnee affeellee nyaannu asitti daanqoo guddiidha. Daanqoon 700. Naafa qormaaloo. Kalaan daanqoo ammaa isa dhiisee isarra darbii. Isarra darbii daanqoo nu qalii. Daanqoo nu qalu? Akkam wayii. Kan. Tuutii dhoomas jiru. Maala nyaata. Waan qatti. Shunkurtii nyaatu foon nyaatu takka. Shunkurtii adda deekuu. Sakka biyya arabaa seetu. Birrii 120 gadi waan asii qaba. Sakka biyya arabaa naannoo tokko tafa tokko nyaatu seetu. Noo tafa bichaa nyaannaa jiru.
Foon hin nyaatu shuman nyaatu malee tokkotti nyaanna. Maal samoona foon nyaanne Torbee kana daangoo nyaanne. Torbee kana daangoo nyaanne foon nyaanne. Gadda foon nyaanne. Maarreen gaafa nyaatanii kusuutii namatti naqanyu. Gaafa nyaatan nama nyaata. Foon nyaati wayyaa akka biyya arabaa gaaffiin jiruun. Diyaaspooraan biyya arabaatiin naqantan har'a booda daangoo nyaadha jechuun. Hin jiru. Achuma taa'aa daangoo barbaadde. Hin jiru. Achuma taa'aa isin jedhe isinitti beeran. Warri daangoo nyaatan achuma taa'aa shunkurtii nu widdi.